نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. ديمت ربي والرئيس رادي بس ربي سنها قول warra caayaa gaaddisa jannata addunyaatti rabbiin tolee fi akhiratti jannata isaatiin badhaase rabbi isin haa godhu. Warra rabbiin dilii isaanii araaramee fi jannata kiyya ani gabaroottan kiyya araarameef je'ee rabbiin jannataan badhaase rabbi isin haa godhu. Khayriin duniyaa tunis ta akhiraatilleen ta ilmaaniitis ta jiruutis ta akhiraatis warra rabbiin wali qabee kenneef rabbi isin haa godhu. Duba silaa akka fedhii tiyyaatitti waan garii garii jechuudhaan barbaadaa. Garuu sa'aan gizee ooyiruu qotanii garii irraa gabaabseetiin wanni hin jiru yoo kan jiraat taate obboleeyyan kiyya kana namni tokko saba tokko keessatti hawaasa tokko keessatti ka ummata isaatiif yaadu yoo hin jiraanne sabni san dhabame beeka. Saba isaatiif hin yaanne, biyya isaatiif hin yaanne, lammii isaatiif hin yaanne yoo namni tokko nama keessatti hin jiraanne sabni san dhabame. Duba obbolowwan keenya warri xixiqqoon tun jabaamin shabaabni keenya kun hamma dandeettii isaaniitiin humna isaanii walitti qabatanii sagaleen qur'aanni rabbiidha, hadiisni rasuula rabbiidha, risaalaan rabbiin ergamaa isaatitti fedhee ittiin ummata isaatitti erge gurra ummata keenyaa haa seentu jedhanii yaaddoo isaan carraaqanii irra godhan kana firii isaanii jannataan rabbi haa badhaasu. Yoo isaan akkana dalaguu baatan cufti keenya waliin harka marannee jiruma teenya qofaaf yoo kan hundeeffamnee taanu taate dhabamne yaa obboleeyyan keenya. Yoo har'aan tana TV addunyaarraa bannee TV tokko laalle imimmaan islaamaadhaa bikka jiru duniyaa tanarraa imimmaan islaamaadha argite. Yoo har'aan tana gaazexaa tokko bantee laalte rakkoo fi cinqii imimmaanuma islaamaatti argite. Biitii teenyaas irraa suutaa miti. Nama nuu dubbatu, nama nuuf kannu, nama maqaa nu dhowwu dhabneeti malee rakkoon teenya ta uummataa gadi taateeti miti yaa obboleeyyan keenya. Haa ta'u ammoo cinqii tanaaf yoo harka wal qaban karaa rabbiidhaatti deebin yoo taane malee malla biraattis hin qabnu. Waa hunda har'aan tana namni seelfoonii kiisha keessaa dhabe tokkoon keessan hin qabdan hin jirtan. Seelfoonii teessan itti gargaaramuudhaaf maanuwaalii warri tolche maanuwaalii namaaf kennaniitiin maanuwaalii isiitiin akkaataa kontaaktii kan keesseef itti gootu. Yoo muuziqaa dhaggeeffachuu feete akkaataa itti dhaggeeffattu. Yoo telefoona namatti erguu feete akkaataa itti ergitu. Nama hin barbaanne yoo taate bilook akkaataa itti gootu. Maanuwaalii wajjin isinii kennamee deema. Jiruun hayaata teenya tun ta rabbiin gabrottan isaatiif fedhe tun hoo maanuwaalii akkam qabna? Ta rabbiin ittiin nu barbaade tun hoo maal fakkaatti? Maanuwaaliidhaan malatti osoo rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa makhluuqa khalaqee uumaa inni uume osoo maanuwaala nu harkan keenya rabbiin nun dhiisne. Maanuwaalli keenya qur'aana rabbii ol taheeti. Kan oduu warra dabreetis qabu, oduu warra amma keessa jirrus qabu, booddee jiruu zalaalamtarraa boodaadhaatis nama karaa kana maanuwaala kana qabateef karaa rabbiin barbaadeef jannata isaaniif qopheesse maanuwaala osoo nu harkan kaayin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaan oolle. Bar maanuwaala nu buusuu qofaa miti. Kan maanuwaala san explain nuuf godhu ergamaa rabbiidha alayhi salaatu wassalaam nuuf erge. Akkaataa rabbiitti gabbarru yoo fudhachuu barbaannee karaa rabbiidhaa ni qabanna jenne لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. dhugumatti isiniif godheetin jira example irratti laallattan nabiyyi rabbii alayhi salaatu wassalaam jiruu isaaniidha. Silaa haasawa kana sheekottiin na duratti hedduu dubbatanii jiran. Diin kanaaf maaliin meedhaba dabarsee jira? Ani maaliin godheefii jira? Maanuwaalli reefuun tana gubbat dubbanne warra diin kanaatiif qabsoo godhee karaan isaanii gufuudhaan tan guutamte lafti isaan deeman qoreen tan guutamte yoo booddeen isaaniidhaa taate hoo jannata jiruu zalaalamiin nama maanuwaala san qabateef rasuul rabbii alayhi salaatu wassalaam hayaata jiruu isaaniitirraa irraa barachuu dandeenya. Maanuwaalli qur'aanni rabbiidhaa osoo wanni takkalleedhaa hoo kan irraa irrisa hin qabnu. Duba immoo gara Haasawni hugguun deemu lubbuun na butteetiin gamas na oofti if qabeetiin sa'aa tana qusachuudhaaf ooyiruu itti walitti dhufneef deebi'uudhaaf yoon hin deebise. Gaafan ani ijoolleedhaa Hayila Sillaaseen gaafa jiru kan namni keenya Hayila Sillaasee kana yoo akka ambiyyaatitti ilaalan yoo akka gartee ambiyaadhaa olitti ilaalan hanqa namni keenya je'ee dubbatu adaraa Hayila Sillaasee yoo jette bishaan deemu ni dhaabbata hanqa jedhan takka turte. Gariin keessan hin wallaaltan. Arrammoo hugguun arma dhufe adaraa Minisootaa yoo ja'an bishaan Minisootaadhaa kun ititee hagoggoguun arge. Layni duraan dooniin gubbaarra deemtu ka ititurraan arge. Adaraa Minisootaa yoo ja'an. Warri Minisootaa ammoo yoo gartee shari'aa rabbiitiin rabbiif jecha ja'an warra kiisha isaanii kan baafatee kan kennatuun arge. Saniifuu obboleen keenya rakkoon nama keenyarra jirtu tan hammanaa fi hammas jettee dubbatamtuu miti. Mee waan takkaan isin yaadachiisee obbol ilmi kiyya Boonaa Muhammad walaloo afaan Ingiliziitiin qaceellatu ta nama gammachiistu nu dubbatee jira. Ani ammoo waniin isinii dabarsu osoo hin gama ooyiruudhaatti achiin hin deebine waan takka ta'anis rakkoo uummata keenyaa tana mul'attu cinqii qalbii teenya keessa jirtu tana nu hooyxu mee isin yaadachiiseetiin maal jetti walaloon tiyya rabbii tokkichattiin iyyadha. Cinqii nama keenyaatiin itti himadha. Yaa rabbii keenya nasrii nusraa nuu kanniin ja'a. Yaa rabbii keenya nuu dirmadhuun ja'a. Rabbii kiyyaan karadha. Na wajjiin rabbii kiyya kadhattanii nusraa teenyaa fi tadiin keenyaatillee waliin rabbi gunwaa kan nu gunju. Na wajjiin jettan Rahmaanur Rahiim yaa abbaa rahmataa. Rahmaanur Rahiim yaa abbaa rahmataa. Maalikal muluuk yaa mootii moototaa. Gama kee dheeysinee yaa dirmataa. Dirmadhumee rakkoo teenya gartaa. Rahmaanur Rahiim yaa abbaa rahmataa. Rahmaanur Rahiim yaa abbaa rahmataa. Maalikal muluuk yaa mootii moototaa. Gama kee dheeysinee yaa dirmataa. Dirmadhumee rakkoo teenya gartaa. Bahaa dhihaan nu rakkisanii. Bahaa dhihaan nu rakkisanii. Qiblaa kibbaan nuus marsanii. Akka kulanaan nu wal yaamanii. Ulamaa'ii haqaa hidhaan hidhanii. Diin rabbii dhaamsuuf ni fifiiganii. Ka bahaa dhihaas nu wal maran. Bahaa dhihaan nu rakkisanii. Qiblaa kibbaan nuus marsanii. Akka kulanaan nu wal yaamanii. Ulamaa'ii haqaa hidhaan hidhanii. Diin rabbii dhaamsuuf ni fifiiganii. Rahmaanur Rahiim yaa abbaa rahmataa. Rahmaanur Rahiim yaa abbaa rahmataa. Maalikal muluuk yaa mootii moototaa. Gama kee dheeysinee yaa dirmataa. Dirmadhumee rakkoo teenya gartaa. Walaloota akkaan guutee isinii fixuu barbaaddan nam 30 barbaada. Tokkolleen keessanuu guututti akkaan isinii fixu isiniif bitu anaafii miti risaalaaf deemi gabiinsiidha. Anaafii miti. Guututtiin isinii fixa nam 30 isin keessarraa namni risaalaa tana dhaamsa onnee nama baqeessitu rakkoo nama keenyaadhaa tana himtu akkaan guutee isinii fixu eenyu kan duraadhaa $500 kanaa kan. $500. Baarakallah fiik pileejinaa kanniif. Baarakallah fiik kan duraa. $500. Baarakallah fiik. Kan rabbii waan ati barbaaddu si haa guutu. Muraada kee si haa guutu. Jannataan si haa badhaasu. Warra rabbiin milkeessarraa si haa godhu. Obboleessaniifis naa kanniif. Muraada kee si haa guutu. Ilmaan si haa qaceelchu. Jaartii si haa qaceelchu. Waan barbaaddu si haa kannu. Warra dilii isaanii araaramee fi jannataan badhaase. Rabbi si haa godhu. Nama bira katti na'aan. Baarakallah fiik. Wajazaakillah naa kanniif obboleettii iimaanaa. Tan hijaaba adii qabdu ta harka wal qabdee jirtu akka harka wal qabdee kanatti rabbiin siif haa qeebalu sirraa haa fudhatu si haa milkeessu milkiin duniyaa akhiraa si haa harka si biratti haa argamtu risaalaadhaaf $500 naa kenniif isiidhaaf. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان.